Oduummeen utitamiris ta'eem ifxaara hin rakkanneem namoota nawaamanii mirga dubartoota islaamaa kabajaatiin gaafas waamichi keessan hiika argata jedheen bilbila koo cufadhe jedhaam hayyuun islaamaa Ustaaz Ahmadiin Jabal miidhaan caasaa isaaniitiin ijaaran fakkeessaadhaan ijaaruu hin danda'an jechuudhaan Ustaaz Ahmadiin Jabal waamichi ifxaaraa fi kabaja guyyaa dubartoota daandii qilleensa Itoophiyaa qopheesse irratti yaada isaanii qoodanii jiru. Ustaaz Ahmadiin Jabal hibbana daandiin qilleensa Itoophiyaa irraa waamicha ifxaaraa hoteela Skylight'tti affeeramuu isaanii kan ibsu waraqaa waamichaa fi bilbilli isaanii bilbilamuu kan kaase yoo ta'u kan inni ifxaara kana irratti hirmaachuu danda'u gaafa mirgi dubartoota muslimaa daandii qilleensichaa keessatti kabajame qofa ta'uu isaanii ibsee jira. Biiroo tikeettii irraa eegalee hanga balaliistota xiyyaaraatti dubartoonni muslimaa akka hin hirmaanne caasaan diriiree utuu jiru kabajtoota mirga dubartootaa fakkaachuun kabaja guyyaa dubartootaa maarchi 8 sagantaa qopheessuun ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa affeeree sagantaa qopheessuun isaanii qoosaa fakkaata jedhee jira. Itti dabaluunis hayyuun islaamaa Ustaaz Ahmadiin Jabal majlisni kana dura turee fi ammas irra deddeebiin gaafatus hanga ammaa kan deebii hin arganne mirgi dubartootaa daandii qilleensichaa keessatti har'as akkasumatti dhiibamaa itti fufee jira jedhee jira. Daandiin qilleensa Itoophiyaa fi ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa akkuma maqaa isaanii kan Itoophiyaanota hundaa ta'uu isaanii akkasumas bakka buutotaa fi kan itti boonan ta'uu isaanii hojiidhaan agarsiisu malee fakkeessuudhaan ta'uu hin qabu jedhees jira Ustaaz Ahmadiin Jabal.